galanni waaqayyoof haa ta'u kan fuuldura keessa na dhaabetu dhuga ba'itti namna dhaabechaadha. Waaqayyoof galata naaf kenna. Ani waaqayyo waan naaf hojjete waan baay'eedha. Isa keessaa muraasa dubbadha. Miila koo kana simmalee mana qabee jechaadha. Namni na agartan jirtu baay'eedha gaafsan jechaadha. Danda'ee deemu anarra nana fa'aa jireenis wajjin nan dhufee jennaan hundee kana qabattee chayii dhaqxeetii si akkuma teettillee si fuudhee dhaqa malee ijoollee mucaan baadhaa si fuudhee dhaqa naan jedhee nan dhufee miila koo kan lafarra butaa dhufe warra na agartan jechuudha akka ta'u lafarra butaa dhufe miiluma lamaan na qabe bakka lamaan isaan na qabe na gubaa jala isaa akka taa'u qabu nan bu'aa ijoollee mucaan kooti inni guddaan jechuudha. Imma maa bocha abbaa sirbuutee naan lakka baanti miila koo na dhukkube. Sabala Yesus ittiin godhattu naan jedha. Harka isaarra naa godhee Yesus badina kana tacha. Amma ta'e natti fura gaafa gijja tokko kanatti fura gaafa natti kee kana keessa deemina nyaata hidda qaba gurraacha kana qabachaa. Hiddi sun immoo si kenna waraana gara faana jalaatti jecha. Na waraana dandeechiisu halkan dandeechiisu nan dhufee kinu toora sanaan taa'ee raajin kootu naan jedha nasitti. Gaafa fudhannee fakkaatan nu fila akka itti fokus kaafee naa kadhatanii gaafa surma chaalchuma dhufee gaafa nas ga'u inuma fayyaa ta'as immoo na fayyisa bakka na fayya na faarfadhaa gaafa ba'ee mana ga'utti na dhiisa gaafa mana dhaqee mana na nyaata mana keessa deemee na nyaata osuma akkasumatti deddeebianii naa kadhatan waa agartanii kaa namni baay'ee jechuudha as keessa naa agartu osuma naa kadhatu gaaf tokko na taraasin keerni mana yaalaa dhaqan jedheen isaan jechaadha. Deemnaan jedhe nan naqee gaafa naqee gorchisa fudhadhee galu xiqqoo natti fure. Gaafa isa oduma fudhadhu natti baase. Natti irra tarkaanfatee deemee waaqayyo waan naaf hojjechaa natti irra tarkaanfatee deemee na tobsa dhabee immoo deebi'ee qoricha baasee hin gate jechaadha. Osuma tarkaanfamaa jiru nan gate bakka natti baasee akkasuma asumaan bishaan kadhannaa ana fuudhee galu sitten godhaa raajinis immoo dhufaniitoo waan lalisanaa arganiitu immoo dhufaniitoo naa kadhatu osuma naa kadhatan na dhiise immoo maal lagachuu yammare zimmareetuma naada nazzazana danda'een taa'u gizeen taa'ee sogaannaa badee naada nazzazee nan nukku zimmareetuma naada nazzazana keessa deemetu maanni kun jedha waaqayyoon kadhadhaa Dengaddaa achitti raajin gaafa miila keessanii miila mirgaa nama dhaabbachuu sin dhowwu nama keessan deemetoo sin adargazzazannaan namni wayii achi akka waan kiyyaamti kun jedhee zimmade. Keessaa aduma kadhatan dhufanii achitti naaf kadhatanii jechaadha. Anis naa adargazzaza garuu ishiin akka waan naaf jedhee dhiise. Gaafa naaf kadhatanii erga gaafsanii jaamana adargazzusii fayyaa ta'eera uumaan nukkubusii qoricha sanas baasitan gaatee ana waaqayyo manna fayyisee qorichi natti baasee jiruudha. Warri waaqayyotti amantan qoricha soo fudhatanii fayyitan waaqayyo bichaan nama fayyisa. Kana waaqayyo naa galateeffadha. Deebi'eemmoo obboleettii koo dhukkubee jechaadha. Sammuu gallakkistee naan jedhan ganama ka'ee jechuudha riba gaafa ka'u. Kenapa saat itu kau nabi bilang dia mahal firin, karena kayaknya kena semua naganya jiruan tayo bakal nama tu ada irin, mahal kenapa mana nabi biltanin, kasih dia ada nih semua galak kiste nanjela, mahal saat itu enak nih behu, alkani nakabate, narebe, cabul teh, banim mana darah buledan, soalnya nabasa mana kena teman darah buledan, kenapa sambat aja lagi dia, kenapa nabi bilang aja, ini sambat aja kenapa nabi bilang udah caci nih. Azana nufe akanan bae gaafa ni ishiin nattimu asuma na waraane ogasum haala kiyyan nattima bilbileetu asuma na waraane isaan amanoo miti dhaqaatu ittimaatu kadhachiifadhaa fi kanan haaraa hin fayyisa maali ittimaa barbaachisuun keenya maali isaan jedhe jennaan akka fuutanii dhaqxanitti bakka dhaqaanii dhaqiitu kadhachiisimuun talli maraatte nan jedhe haaraa hin fayyisa maraatu irraa hin fayyisa homaan taatu jedheen gaafa isaan natti mana kana na waraane. Ani kan bilbila misalnya tuh besok mana refleksi saya cara gimana mana bilbila ni bekan ni kalau mana raga ada jes mana fe nanti awal resin aku kena bada nanu fe nak kena sama cah mal tu sih ni amma mal setelah gama orang ni politiko tu biar marate ni nanti mani bilbila ni tu debemo gak pasal nanti mana kena agak ni narra jes ni amma sih faidera na faidera jadi bakasnya faidera nan
gadi bayam bilbila akami jennan amma manjettu nanjiran amma manjettu charchi semua chitti laite dufte edani anis kada jifa fi wakai fajitin jere amma kunanta sambada gudda alacha achi sidi sera ashit bilbile cha silki semua nasuftu na disera bornan fafanani facasana fa kada tamu ette ko bakai sifa kada tamu ko tu jere mazareni lakin dartum ko banu tu nama wajini facasa dufte laki facasa nakab duisamo wajuma dua dufte fayite miti jena fayete ko tu jere biya gawate ka dufte adisu gawate buse ana to bastarate busu makina zamatte na ke chukura zamatte to makina sente gafa galakkisu acha gafa fulichi galakkisu wala chisacha gafa galakkisu makina esada sene ettena magafatti piazza waisa piazza la erani nat fakada gafa erani nambil bilani nasingechu jala gafa dufetti adisaba ge gafa asigechu dena musamman nambil bil gafa kana irina ala kasa silki chin mani malte nani obeletika tu kara wala da piazza tina jale o afana romotina sa malat sobulesa ka obeletik abda adara kararat na de sishini beertu tikos monu kuwan jede sa muslim minat fakade makina tidem tina jede adara kumana kabi to jede makina jamo janna sesa jede jenna mesilki tikena wana kabata na fakade silki tikena menan bisana shero de chesin dubustu bo wajirti itu magara an magoch sana na kefadana nantin bilbili na jet sakale shinan nage mala dara polisa kiyena rakko kabu mali ni biya kenya kesa jira ingesina makina kapsina sen jamote ganan jere fani jamo isimpra dabarte botan brati bulti dufte jamo gecheni abba mana ko dit kenite dufte gaba dufte mana gechu sofi bektu bakkan karanne o wallalsa dufne anille kamisa dufne facasa dan abba mana ko dit fide fechana asikalte fayite isa maratuma isa badi isa nama olchi yesus guddaran jede yanika bagalate waqayo ko wana ude torbana rawani ni na gode am mujari ni tokko ogaya alate ija kanen mari kita harasumati jammare michi tumatu daire tumazimu manjeda amma fudete na tawa kesse otte na tawa kesso abita amma butti torbati tribina jerani butti torbati jagana dibe amma butti torbato lalu qarari birati tikayere chizuru jenama kana rai jede amma sunu manta irri salkani guryadan jedu akan maririta achuma namni mana tamaritan kessa jira mucha kana male fi dibada hajira enyum geesitu na jedhan xeenaa dhaabaan geesitu jedhan ani xeenaa dhaabaa waan ani ittiin geessu hin qabu ungaan xeenaa dhaabaan ani ittiin geessu dhiisiti waan ani hadhi jiisaan bulchuu waan ani jedhu hin qabu ani kadhadhabni kannanii fanni dhiisuutu kichi gadi bichaadhaan charchiin geessan jedheen dhaabaa gaban termanarra charchi sitti jolle lama yuddan shi takko bodani madda gaban charchi termanarra asbufu taatan jira nama wojirate akkana baasan kadhanna beedisa kayitana nama lamaan sani tubide iddo kanate nyude masan kadhatani fi seedani wanti qaannu minamina wanti nyunjenne jiru mucaan gosu nama waaqayyo gooti baagalatu ija sana ija namaatitti deebijisuni takkan di mata takkan ke wari nyu barso kana nyu kana bito akasitin bora karari sari ka baiti na ma kun duga sini je duga Kristus wana ni som ne adda samuro wana mana Kristus awade to asawan amme je kana tor manata aisan na kada tani bi kayeta nangale bishan kada dan si zoji bishan si dattani tanul qabat ay dani bishan san akkan tanul qabat esan kada tani gale bishan san pude gale manat akkasitti ciisi jedhee sanan akkasitti maalitti naa goota sabala Kristos gaabiddeetti naa goote isa malee maal qabnari injiin abbaan keessa singatee kanuma deemee Yesuus bichaadha kan singatee sabala Kristosanitti sinii dhagadhee tana akkasitti bishaan akkasitti diddibeeni
zayitii kadhataa moon qabu namuma kadhadhee zayitii kadhata sana akkanumatti diddiibee jedha iji isaa kun amma nyaatu yoo rafe nagaarra rafa yoo eenyu jedhe iji sun akkas hoggaa jedhu iji sun maal fakkaata ijuma kunoo karariidhuma namaa kanatti Kiristoos naa deesse bakka fuudheedhaan. Waan baay'ee keessaa waan lama dubbadha. Mata darbee mucaa koo kanaan jawwee maran. Amma gaafa maranii naa kadhatanii manatti ol galu ishiin jaartin akkanumatti hafte goggogdee akkanatti mana keessa naannoo dhufti. Inni jaarsas beeta kiristaanii dhiisee manatti goggogee manatti akka. Achumaan maal taatanii jennaanii lakkina dhukkubaa jira naannoo zooraa jira hojjechuun dadhabee Waaqayyo sinaa waan dhugaa jedhee kan ol garagale. Kanaafuu Waaqayyo naa galatee Mima qafaa mucaa fuudhaniitu jawwee isaaniitiin marani. Dhugaadha kun raajina jiru waan ta'eef kan dubbate hafuurri Waaqayyo karaa isaanii dubbate waan ta'eef jawwee isaaniitiin qafaa mucaa maranii akka mucaan du'uuf isa kana jechuudha deebisanii hafanii isheen hin beekne fuutee mucaa isheettiin marte isattiin jawween marame. Isaanii du'a eegaa jiru. Asii maal jedhamee kadhatame kan sheenadhaa itti deebisnee irraa yaadannaa isheen galtu isaan immoo goggoofuu jechaa jirti. Galanni Yesuus ittiin ta'u. Achumaan uumaatiin dubbanni amma naannoo uffata baasee bishaan kadhataa isaan immoo akkasumatti itti kadhatanii naa kennanii miicceetan itti naga'e. Masaraan meekootti uffanni kun naqubaa jiraa fuudhee akkanaaf daandiirraa naan jette. Maali duroon kaaftaan hundee lakki koo fuudhee naan jette. Achumaan naqee fuudhee namni jeeqa hundi bishaan kadhataa isaatti naan naqee baasee akka. Lakkuu beekootti achi daandiirraa kaasee achumaan nan fuudhee kaasee karaa biraatti manatti ol galchii naan jette. Achumaan haa ta'u waan qoorree jedhee tan kaleessa amma deengaa dammoo naa wangeela fudhatee gadu duroo wangeela baadhee gadu harkoon duwwaa wangeela naaffitu kaattee ol kaattee mana innaan takka turu isuma akkanatti nagaa deemtu kana kummuduu caccabeeti. Mataa kootiin ol jechuu dadhabee naan maal taatanii jedhee. Jaartis eenyusaa shirritii isaa sana maratee kaapportaa isaa sana keetee innaa ba'u wangeela baadhee akkan innis kaatee ol garagalee akka inni kottaanee jarri lachanuu amma lachanuu mana ciisaa jiru.